jaalala alatti barbaanna. Maaliif jaalala mana keessaa argannee warree hin qabu waan isin ajaa'ibsiisa. Dorgommiin guddoon kan jirtu alaa wajjin osoo hin ta'in of keessa gad deebitanii gaafa waan qabdan risoorsii qabdan waan qabdan baafattanii be abundant waan qabdanitti amanaa niin qabaa ni jiraa be abundant waan qabdanitti amanaa niin qabaa ni jiraa. شما دعوتو تخيل بكجر تمرت نجاة في قدنا في رحمة ربي تنسيف هوا رانتنا وهين يادا سيفو في وهين يادا مالين يادا بسيطا قتي تيسر نبيتني قتي وان كبدني قتي ريسورس ياركا كبدني نبيتني ردون كينيا قتي تيني على بربانا نمجال النوس على بربانا وان دلينو على بربانا ريسورسي تيوادا لغنوس على بربانا واني وندي على جرا واني سنة جايب سيسا جرمني بيا على جرا جاللتي نما على برا جرتي خبجني نما على برا جرا أنومان كنو يخاو أنومان تنو قدتشو دفع على الراهن وايق على بكا يروهن داهو جتي على رجرتي واني سنة جايب سا نمني على لالو نمني على تتيفت نمني وان هنكبني رتيفت نمني وان كبو خينا إسا الرام فتي على وان برا برباب نمني دندتي إني كب beekumsa inni qabu, muuxannoo inni qabu, namooma inni qabu alatti barbaadu yeroo hunda hongawaadha. Akkamitti naan jettanii mee ilaalaa irra hedduun keenya hawaasummaa teenya keessatti waan nuti qabnu miti irratti xiyyeeffannu, waan hin qabne irratti xiyyeeffanna. Fayyaa irra qabnu irratti hin xiyyeeffannu, waan hin qabne irratti xiyyeeffanna. Maallaqa irra qabnu irratti hin xiyyeeffannu, maallaqa argachuu deemnu irratti xiyyeeffanna. Jaalala maatiin teenya nuu kennaa jirtu irratti hin xiyyeeffannu, jaalala barbaada deemna. Biyya teenya, qabeenya keenya, beekumsa keenya, beekamtii teenya ta'an amma harkaa qabu, risoorsii amma harkaa qabnu irratti hin xiyyeeffannu. Bira barbaada ceena. Waan isin ajaa'ibsiisa maaltu dalagaa nama fuudha jettanii yoo na gaafatan kaduraa risoorsii harkaa qabdu. Yookaan qabeenya harkaa qabdu, beekumsa harkaa qabdu, waan harkaa qabduun galateeffannaa jalqabdee waan harkaa qabdutti fayyadamuu gaafa jalqabdee guddina kan keetii fi milkii tantee fagootti barbaaduu dhiista. Irra hedduun keenya dandeettii har'a qabnuu fi beekumsa har'a qabnuu fi maallaqa har'a harkaa qabnuu fi waan amma harkaa qabnu lafaa kaa'uu fi miti kan yaadu. Waan hin qabne barbaadna. Yeroo hedduu nama hedduudhaan dubbisaa beektan carraa nama hedduudhaati walaalkuudhaaf carraan qaba waan ta'eef karaa leenjii tiyyaatii fi karaa dalagaa tiyyaatii fi waan namoota hedduudhaaf leenjis kennuu fi gorsa kennuuf jecha namoota hedduun wal harka obboleeyyan. Namoonni dilli kun hundinuu risoorsii isaan bira jirtu fayyadamurraa fakkeenyaaf amma ati wahii dalaguu barbaadda haa jennu dalagaa takka dalaguu barbaadda miti kontentii takka fakkeenyaaf kireet gooteeti karaa yuutuubiinis haa ta'u karaa tiktookiitiinis haa ta'u karaa feesbuuk haruma ta'eenuu maal godhuu barbaadda biizinasa tokko yookaan yaada biizinesaa tokko qabda ta'a. Yaanni biizinesaa suni ati yaada biizinesaa harkaa qabdu sanirra san gabbifattee waan amma harkaa qabdu san kunuunfattee gabbifattee narish gootee akka gaariitti narchar gootee bal'istee dalaguurraa hogguunii fi wanni hunnaa ta'een dalaga jettee ta'isa. Waan isin dinqisiisaa addunyaa alamaa keessa, addunyaa dalagaa keessatti, addunyaa milkii keessatti, addunyaa guddinaa keessatti ulaagaan duraa waan qabdu beekee jalqabuu barbaade. Waan si harka jiru, vaaliyuu tantee taswiira jirtu. Waan amma harkaa qabdu, waan isin ajaa'ibsiisaa. Jaalala alatti barbaanna. Maaliif nuti jaalala mana keessaa argannee mana keessa hin jiruu humaa. Haati tiyya nan jaalatu, abbaan kiyya nan jaalatu, jaarsa kiyya nan jaalatu, haati warra kiyyaa nan jaalatu, obboleeyyan kiyya nan jaalatan, hawaasni kiyya nan jaalatan. Duuba jaalala isa barbaadda. Hawaasa biraa keessa barbaadda. Himachee yoomiyyuu hin argatu jaalala. Hayyee qabeenya waan irraan tana hin qabne barbaada yoo adeemtu taate dura waan irraan tana harkaa qabdu kana akka gaariitti itti fayyadimi. Irraa fayyadami santu si heddummataa deema. Mana keessaa jalqabe obboleettii waan harkaa qabdu keessaa jalqabe. Riisoorsiin ati alatti barbaaddu hin jiru osoo riisoorsii qabdu hin fayyadami. Fakkeenyaaf namoonni hedduun osoo nifi ismaartifoonii harkaa qabanii yaa'uun ismaartifoonii guni finisinu hin jee takka aayifoon harkaa qaban takka immoo saamsang S wahii harkaa qaban. Sanirra kaameeraa hagam bitadhuun eeggachuu jiraas hin jira. Sanirra hagar riisoorsii biraa bakka biraarraa argatu. Takka waaqa firri xiyya
كاميرا بيتنا إرجو يخاو تكاغا لايتي هنكبو مرة هنكبو هنكبو واني سينا جايب سيسا درغمين قدون خجرتو على وجه نسو هنتين إفخيسا قد بيتاني غافا وان كبدن ريسورسي كبدن وان كبدن بافتاني إفر راجل كبدن قمتشورا واني سينا جايب سيسا أن نموتا هدون أركا نموتا ريسورسي هدو كبو خمو سمون ساني هنكبو تيامتي ورين أمو ريسورسي هما هنكبني أمو خسمون ساني أبندنتي اللي أمتو هنكبتي أمتو غافا من ساني ديتن بايدي خوني من خيسوان هندني كبا garuu sammuun isaa hin qabu irratti hidhamte. Kaan ammoo mana keessaa homaa hin qabu ammoo hin qaba irratti hidhamte. Ka homaa hin qabu jedhu kun yoo nyaata mana keessaa qabaate alaan alaa si kenna. Kammoo hin qaba jedhee yaadu kun yoo fi biddeena goggogaa fi barbaree qofa manaa qabaate nyaata arraan tana baraka tasaa kana nyaatutti jira nyaatanii mi'aawaa barjeetitti fi nyaachaadha. Hagam takka bareeda aboonuma mi'aawa biddeenni oowwan barbareedan numa bareeda jeesitti kan obboleeyyan kiyya jara kana lamaan garaagarummaan isaanii. Resourcii dhaba moo resourcii qabeenya. Resourcii qabdu yoo heddummeeffattee ati nin qabatti amantee abbandansiidhaan vaaliyuu ati ifii kennite qabeenya ati ifii kennite hawaasa kan kee mana kan kee keessa jiru maatii tanteetirraa jalqabde waan qabdurraa jalqabde nin qabaa jaalalan qabaa maallaqan qabaa fayyaan qabaa maallaqan qaba jechuun gaafa maallaqan qaba jechuu jalqabde. Gaafa miliyoona takka harkatti maallaqa hin qaba jettee hin jalqabdu. Namni har'aan tana sammuun isaa abbandansii yookaan heddummina qabeenya hin dorrobin, qabeenyan haasayin, ni jirarraan haasayin, ni beekarraan haasayin, fayyaan qabarraan haasayin, galata rabbiitirraa hin haasayin, gaafa biliyoona harkatti harkate galata jalqaba jettanii yaaduun sun gowwummaadha. So be abundant waan qabdanitti amanaa ni qabaa ni jiraa. Be abundant waan qabdanitti amana nin qabaa ni jira waan qabdurraayis jalqabi perfectii ta'eetiin jalqabaa gaafa waan hunda qabaadden jalqabee yoo jettu taate warreen jiruu isaanii tana keessatti karaa amantaatiinis warreen sadarkaa guddoorra gaan gaafa beekumsa guddaa qabaatanii miti barka jalqaban amantaa isaanii preach godhu no waan beekanirraa jalqaban bakka jiranirraa jalqaban bakka jiranii wajjin wal simachuurraa jalqaban. Nuti immoo yeroo hedduu bakka biratti guyyaa biraatii fi biyya biratti haala biraatiif argaa jirra. Haala irra keessa jirru kana simachuu hin feenu. Hin beektu humaa rakkina hin qabu barni baratta garuu hin beekurraa jalqabire. Hin qabdu humaa rakkina hin jiru namuu dhabarraa jalqabe ammoo dhabuma kanarraa jalqabe waan qabdu. Fagoon laaliin fagoon hawwiin hawwiin ifin siin abjuun qabaatiin jechaa hin jiru. Ammoo bakka jirtu irra dhaabbatteetiti eegaa bakka jiru kana namni yoo dhaabbatiin bakka itti aanutti tarkaanfachuu dandeessa yoo gad lafa dhaabbachuu baate. Irra hedduun keenya ifin siman ifii keenya hin fudhanne. Nama biraa barbaada deemu jirta. Nama biraa ka barbaadu san dura bakka irra jirtu irraa hiikaataa. So know your value. Value kan kee alaan eegin. Gatii tan ta'e alaa hin eegin. Qabeenya biraa hin barbaadin. Qabeenya dura qabdurraa jalqabee obboleettii obboleessa kee. Nama naannoo isaa akka itti fayyadamu beekutu bari boruu fi heegaree isaa namoota biraatii fi risoorsii birallee fayyadamuu beeka. Risoorsii jirurraa jalqabi. Waan harkaa qabdurraa jalqabi. Waan beeyturraa jalqabi. Bakka jirturraa jalqabi. Biizinasan jalqabuu barbaada garuu gaafa haalli naa mijaa'een jalqabi. Yoom haalli sii mijaawa? Haala mijaawee yoom arginee beena? Warreen miliyoonara ta'anii soo maalli mijaawee fi jalqaban? Hundinuu gamaa gamanaa liqeeffatee biyyitti liqeeffatee daleeyti. Obboleettii tiyya, obboleessa kiyya fagootti milkiina ta'e eegdu sun yoom si bira geesse yoomiyyuu maaliif jaalala kee fagoo keesse milkitee fagoo keessee jalqabu jirta gammachuutee fagoo keessee jalqabu jirta beekumsa kan kee fagoo keessee jalqabu jirta miliyoonara ta'uu kan kee fagoo keessee jalqabu jirta beekumsa harkachuu deemtu san fagoo keessee jalqabu jirta muuxannoo harkachuuf deemtu san fagoo keessee jalqabu jirta jalqabdu malee muuxannoo san bira geessu. Bakka irra jirtu amantu malee bakka boruu hin geessu. Namni har'aan tana isaa hin ka'ee hin beeyne eessatti deemaa hin beeku. Bakka ammarra jirtu kana gad dhaabbadhu dura. Accept godhi bakka san hin jira. Saniifuu ammaaf maaliin harkaa qaba maaliin soso'uu danda'a. Warreen opportunity amanan warreen opportunity ni jirti yookaan carraan ni jira jedhanii amanan carraa harkaa qabaniin bakka san tarkaanfatan. Warreen ammoo carraan hin jiru jedhan waan isin ajaa'ibsiisaa mucaan tokko asiin carraan hin jiru jedhee taa'ee booyaa. Ammoo maaltu jira seetan sullamaa jira. Sullama irratti wahiin ol bahee
karaa san keessaa bahuu danda'u kaahuu bakka san keessaa wallaalummaa san keessaa dhaba san keessaa dandeettii dhaba san keessaa kan bahuu danda'u sun lamaa jira yookaan karaa darajaa fakkaatutu jira. Itti qabbanaa'e nama maal godhe sun lama san buusee fuudhee maal godhachuu jalqabe qabsiifachuu jalqabe. Kun ammoo sun lama sani caccabaas muka caccabaa fideetiti muka caccabaa san waliif fidee waan jiru walitti dadhawatee wallaalummaa san keessaa hiyyummaa san keessaa bikka jiruu gadadoota jiru san keessaa carraa ifi ummatee ol bahee deemee kuti. Jarri kun lamaanuu riisoorsii wal qixa qaban yoo kanaan jettan taate lamaanuu muka ni qaban. Kun muka san ni bobeeffate bakka sanitti shidate. Kun ammoo muka san lakki qabbana tana keessa taa'urra waan hin qabuuniin ol bahee tolfadhee opportunity tiyyeessan ummadhee gamas deema je'eetiti opportunity isaa san ummatti lafa obboleessa kee. Wanni ati fagootti eegdu qabeenya ati fagootti eegdu dandeettiin ati fagootti eegdu biyyiti ati fagootti eegdu jijjiiramni ati fagootti eegdu fagoon hin jiru. Ilaalchuma kan kee qofa jijjiiri if jalaa jalqabe malee riisoorsii qabdurraa jalqabe waan qabdurraa jalqabe waan beeyturraa jalqabe waan si bira jiru san qaama qalbiin hojjechuurraa jalqabe waan beeytu san guddisuurraa jalqabe. Warreen milkaa'anii guddatan kun hundi isaaniitu jechuudha waan qaban sanirraa hi jalqaban malee waan hin qabne barbaadan deemu. Waan hin qabne barbaadan deemu waan qabdurraa hi namaa kennita. Ani waan hin qabuun isinii kennu jira malee barbaada deemaa hin jiru waman qabu waman kaleessa muuxannoo tiyyaan irra dhufu baha bu'iin irra dabre saniin isiniif qoodu jira waan hin qabuun isinii kennu jira malee waan hin qabne barbaada deemaa hin jiru. Saniifuu irra hedduun keenya lafa gad dhaabbachuutti hin jiru. Halaalatti ijji teenya rarraati. Qalbiin teenya halaalarra beekti. Waan ifni dhaqqabnaaf hin dhaqqabnu hoo hin beekne. Saniifuu obboleeyyan kiyya waan qabdanii carraa jalqaba. Carraa qabdanii jalqaba. Carraa qabdan fayyadamaa. Waan harkaa qabdan kana miidhagsaa bareechaa. Yoo uffata lama qabaate uffata lamaan san miici tokkosi bareeti deemi booni. Hagan uffata hedduu bitadhuu jettee keessee uffata tortoon hin bishaan yoonii fi bishaan qaaman dhiqattu guddaa jiraachuu baatellee maaliif leetira lama taane saniin dhiqadhu bareedi mataa kan kee filadhu deemi ifiif jaaladhu. Gaafan maallaqa guddaa harka deemu uffata bitadha. Gaafan maallaqa harka deemu if jaaladha. Gaafan jiruu kanaa jiraa deemu if jaaladha. Gaafan akkas ta'een if kabaju. No. Waan qabduun if kabaju jalqabe bakka ati namni si caalu hin jiru. Gatii ati ifii kenni. Gatii ati ifii kennite namni si kenna. Maallaqa hin qabdu qarshii dhibba keeshaa qabda qarshii dhibba takkitii tanteessanii hin bahi. Deemi miila naga tokko deemi taa'i bakka bareedduu seenii shaayii ajajadhu nyaata guddaa ajajachuudhaaf deemi sharaataan dhaqi. Bakka guddoon naan hin malle jettee bakka xixiqqashoo teessee guyyaa tokko gaafa maallaqa harkadheen sharaataan dhaqee hin dhaqqabdu gaafa maallaqa jalqabe irraa waan qabdurraa jalqabe riisoorsii qabdurraa jalqabe obboleettii tiyya obboleessa. Bakki nuun maltu bakki siin maltu bakka sanii bakki sun bakki naan malte sun bakka sanii jettee ogguma hundaa yoo bakka san qofa irratti haa xiyyeeffatu taate har'aa tante osoo hin jiraatini har'aa tante osoo fi enjoy hin godhini waan qabduun osoo hin jalqabini perfektii taatee jalqabuu hawwitee osoo takkaa hin jalqabin barri deemaa umriin tantee deemti san booda naan umriin tiyya kuttee wayi maal haasawitanii as deebite nama. Saniif obboleeyyan kee osoo guyyaan hin deemne osoo umriin tantee hin deemne osoo fi sheenaa hin sheenomne seenaa haa daleenu. Seenaa dalaguun waan qabnurraa bikka jirrurraa bikka amma irra jirtu kanarraa jalqabe tattaafadhu if dura deemi hin alaanalin ifitti himi if dura deemi yaadadhu milkaa'inni dirqama keeti itti gaafatamummaa keeti jiruun tante itti gaafatama keeti jiraadhu horii